Mabruuk Ustaaz Ibsaa Beenyaa kan qalbii namaa hawwatu yaa bareedaa fi intaleera kan Nabi Yuusuf fakkaatu. Audio Jungle. Mabruuk Ustaaz Ibsaa Beenyaa kan qalbii namaa hawwatu yaa bareedaa fi intaleera kan Nabi Yuusuf fakkaatu beekumsa hundaan faayame kan bifti isaatis toltu shamarran dhiisii dhiirtinu si dhungachuudhaaf maraattu dubartiin hedduun hawwite seelaan sirkadhee tan jettu suuraati ilaaluun fiqqabde gorora buusaa narraatu yoo fuudhuun kee dhugaa tahe qalbiin isii haa sabbartu Ustaaz Ibsaa hundaaf fadaan tam harkattee tam haa dhiiftu yoo fuudhuun kee dhugaa tahe qalbiin isii haa sabbartu Ustaaz Ibsaa hundaaf fadaan tam harkattee tam haa dhiiftu Ustaaz Ibsaa hundaaf fadaan tam harkattee tam haa dhabdu.